Hayya akkam? Eeyyami. Yaa. Fayyaadha. Barga waan waliin jenne sanillee yaada fixadheetiin dhufe. Ayyee. Bas ani warra kanarraa isin dalagu. Ayyee. Warra kana amantii fedhan haa deeggaranii ani naqxu isaanii. Ati naa taatee jirta garuu dhalaa musliimaa sana hedduun jaaladha ni beektaa. Ayyee baranis naa taatee miskiinaatiif. Sanumaafin. Dhalaa musliimaa hedduu kabajaa qabdii ollaa keenya musliimaa ture. Dhalaa musliimaa hedduu kabajaa qabdii sanumaafin si filadhe. Akkas taanaan haa toltee dhugaa. Akkam jettanii amma tanarraa? Taatee jirtii siin jedha. Duuba akkami amma amantii si amantii naaf qabatta moo si Ani amantii kiristaanaa qabadhu. Maaliif? Hin fedhu. Karaa bada irratti duura haruma keenya kana irratti duutu irra na jira. Karaa badaa akkam karaa badaa baattu? Amantii teessan tana waan irraa isin galini jira malee amantiin teessan isiniif karaa bareedaa fakkaata. Garuu karaa bareedaa Ay, miti. nama Karaa amantii isaa bareedaa irra hin bareedu jirtan. Bas waan dalaganiitu adda adda malee nama amantii isaa ni jaalata. Ni jaalata garuu ani karaa keetii irratti hin ta'u. Maaliif? Waan abbaan kiyyaa sheekaa ta'eef waan akkanaa dalaguun narraa hin fakkaattu. Duuba amma anaatu siif karaa keessan kana qabate jechuudha. Akka yoo akkas taate malee nama heerumtu. Naaf ati wal jaalannee jirraami. Aha. Amma yoo hunda karaa musliimaa kana qabadhe malee na heerumtu. Hin ta'u ree. Ani amantii tiyya muslima taatee ati amaara taatee ilmoon nuti dhallus akkuma diqaalatti zaabamti. Amaaraa mi bara Oromoodha. Bara Oromoodha. Amantiin tee takka kiristaanaa mire hin ta'u ree. Kanaafuu yoo niifi haa dandeessu taate akka naaf karaa kiyya irratti deebituun fedha. Khalaas gaa tana itti yaadeetiin nama beeku bira dhaqee akkasitti deebisaa si deebisa gisee biraa walitti deebina. Khalaas yoo ati akkas jettes ni taati. Muslima wanni jaaladheef ni beektaa? Guyyarraa salaataaf taraa 5 faa taraa 5 oliis dhiqachuun ni mala. Dhalaa muslimaa hedduu kabajaa qabdii hedduu sadaatii isiitis eeggatti sanumaaf hin fedhe. Amantii muslimaa tanaas hedduun jaaladha garuu warra keenyaatu nu dhorkaa ture. Amma immoo garuu tasaanii sanii ni dhiisa kalaas warra keenyaa waan takka illee hin godhu. Khalaas akkas taanaa haa amantii tiyya irratti deebi'u. Kalaas waan hundaafuu walitti deebina yaada biraa irratti. Hayyee itti laaliitii atiis natti himi. Yalla tamam baay'ee nagatti. Yalla hayyee. Wayii silaanii fi naa karaa kiyyarra naa deebi'e hedduu natti tola. Mucaan kun naatee jira. Ni haalaa fi amalli isalleen bareedaa waan ta'eef. Yaa Rabbii kiyya karaa kiyyarra naa deebisi. Isinillee na hojii kadhadhaan jedha. Ana bichaa miti. Walumaanuu Rabbi karaa kiyyarra naa deebisu.